Reesii irra. Meeqa oo kiiloon? Meeqa meeqa meeqa? Inti ni bitan nasa. Akkana meeqa? Ha? Raafuun kun meeqa? Ha? Qarshan. Onoo qarshani kuni. Ayya. Ni binnaa? Galatooma, galatooma, galatooma. Galatooma, galatooma. Deemsa jilbeetti kaleessaa. Jirra jirtu kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa, kun saahiba kiyya qaalii wajjin jira, akkasumas Saffaan. Akkas egaa baga jiraatan, baga jiraannee biyya abbaa keenyaa, biyya Dhawaa Eloo akkasiisa akaakayyoo keenya. Dirree Dhawaa. Onaa Afran Qalloo. Dirree Dhawaa jirra. Dirree Dhawaa jirra, Dhawaa Elamoo. Deemaa jirra. Akkasitti Dirree Dhawaa irraa ba'uu jirra, Haroo Maayaatti deemaa jirra jechuudha, akkasii moo? Ati Dirree Dhawaa irraa eegalii lafa Oromiyaa ta deemtu hunda deemaa jirra. Haromaayaa, dhangaggoo kana hunda isin daawwachiisuuf. Akkasumatti adaree biyyoo. Adaree biyyoo. Baanee jirra mana. Adaree. Waa hundaaf. Akkasii kabajamtoota hordoftoota keenya, akkas egaa Saffaanis ni jira. Waan karaa kanarratti ta'uu fi akkasumatti illee mudannoo karaa kanarra nu mudatus isin nu wajji tura, akkasumatti illee nu wajji daawwadhaa isin jenna. Gaalaas haa ta'u, reewwan, akkasumatti illee horii fi kanneen kana fakkaatan, dooniinis Dirree Dhawaa deemneeti Haroo Maayaa deemnee bashannanna. Akkasumatti illee kaampaasii yuunivarsiitii Haroo Maayaa isin daawwachiifnaa. Baate. Baatee isinummaan garuu subscribe, like, share godhuudhaan nu faana turuu. Ammas takkaa yaadadde. Akkasumatti adaree biyyoo deemnee waraabessaas isin agarsiisna. Warri waraabessaa. Haramaan ni jira, kana nyaanne moo? Haramaan ni jira moo? Okay, Haroo Maayaattis ni jira yaani saniifuu kana daftee dura himte moo? Silaa surprise godhuu qabna. Ah, oh, sorry, I'm Daftee sorry. dura himte. I'm sorry. Jecha inni jee kana irraanfadhaa. Akkasii saniifuu mee karaa dhangaggoo, Oromiyaa keessaa karaan daandiin akka gaariitti nama dhiqu, daandiin shufeerri itti fatanaa guddaa fudhatu yookiin kaan ammoo gahee guddaa itti taphatu karaa dhangaggooti bire. Mammaramaa fi daddabaa karaa dhangaggoo. Akkasii saniifuu nu faana tura. Amma Dirreedhaa irraa baanee karaa dhangaggoo ol ba'uu jirra, akkasumatti illee gizee kallattiidhaan karaa Haroo Maayaa gaggaragallee isin daawwachiifna. Mee oodoo jaala kiyya achitti ciqaa. Ayyaa, honnoo gaa amma hoodan jala fiinaa. Honnoo gaa akkuma agartanitti Dirree Dhawaa irraa baanee jirra. High school amma asiin karaa dhangaggoo ol qaqqabachaa jirra jechuudha. Ni beeytan, amma gaarree kana fakkaata. Man, kunoo magaalaa dhangaggoo jirra, akkasii moo? Egaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya, har'aan tana egaa akkuma jennetti ballama isinii seennetti Awwadaa, Haramaayaa, Harar gartee akka akkasitti isin garsiisuuf, isin daawwachiisuuf deemna. Gamanumaan gaafnaan tana magaalaa dhangaggoo seennee jirra. Amma yeroo amma jiru kanatti imalli keenya akkumatti fufetti jira. Isin nu faana turaan afeerraa teenya. Amma dhangaggoo jirra. Dhangaggoo daawwachiisne. Kunoo magaalaan dhangaggoo kana fakkaatti. Akkana gaa kunoo. Ha? Magaalaan dhangaggoo kana laala. Raafuu kana fa'aa gurguranii. Ha? Akkasi gaa. Timaantim. Ha? Asitti timaantim, raafuu, maarree, ashara hundaa jiras. Biyya kana wanni dhabamee hin jiru. Magaalaa Gabbaanaa waa hunda bitattee nama egaa jechuudha. Maarkeetan egaa maarree ni. Ha? Akkas. Kunoo. Meeqa ummaa kun? Raafuun kun meeqa? Ha? Qarshan. Kunoo qarshani kuni. Ayya. Ni binnaa? Ewa, oo bitoo. Oh. Lakkii dhiisi dhiisi. Haa. Dhiisi raafuu summaa naa gurguru. Haa gurgurtu. Qarshii 10. 5 jetteemi? Oo kana numa qabe hala. Aywa. Qabadhu. Gurgure kana sumaa rakkoo hin qabu. Nama biraati gurguru. Akkas egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya kunoo kunis masgida guddaa magaalaa Dangaggooti. Kunis masgida. Akkana egaa Oromiyaa tana fakkaatti. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya bishaan Haramayaa gubbaa irratti hanga wal agarrutti. Nageetti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaa Marruu Showii fi akkasumatti waa'ee Oroo kan taatan hundi keessanuu onnoo magaalaa Haramayaa seennee jirra gaa halkan waan seenne jecha insha Allah boru ganama Haramayaa bareedduu gartee akka isin garsiisnu abdii guddaa qabna gamanumaan mee Haramayaa daawwadha. Biyya teessaniin dhufee maru jira Haramayaa tana. Azizaan onnoo kana laal. Onnoo Azizaan kana. Hoteelli Azizaa kana. Awwadaay. Jirra jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya amma magaalaa Awwadaay. Hirriba irraa kaanee ciree nyaannee jimaa bitachuu deemna. Jabanaa godhuu deemna. Asuma laalaa kiiloon dhaabbata. Magaalaa ajaa'ibaati. Keessa jirra. Meeqa hoo kiiloon? Meeqa? Inti ni bitanna isaa. Akkana meeqa? Gatii meeqa? Gori. Meeqa gatii? Meeqa? Shanitti si galee jira? 500. Meeqa? Yoo afaanuma sirrii nu hima. Shanii maaliree an duruunis irra kaa'u. Jabaadha. Akkasii jimaa kiiloon takka qarshii 5,500 hoo. Shawwadee hoo. Qarshii 500 jennaan deemtee kan nu kaatee. Duruuniin namaa bituu qee wallahi. Akkasii kunoo daawwata. 5 daabboon bittu biyya tanatti. 5 daabboon bittu. Maasii kunoo. Aywa. Meeqa baabaafi? Saffaan har'a qabuuf deema. Awwa akkana meeqa? Dhugaa 5 dhugaa jiru. Kanneen dhugaa qarshan. Kanneen? 500. Hima dhugaa. 5 jettee hoo qarshii 15 jennaa. Mallaqa mallas kana ba'a. Himadhu. 5. 500 jechuu keessa? Misilaa bareedaadha. Adawaa qaba. Kana waan takka itti wallahi waan takka itti Tere. Haala. Bala. Ala santaane warra jimaa beeku. Kanaa qamaa ibsuu deemna jedhee gurbaa kana. Diyaaspooraadhaaf biyya alaarraa dhufe. Warroota qamaan hoo har'a. Kunoo warroota kana. Ummee kana adii. Meeqa qaba? Ol kan. Meeqa? 2,000 jechuudha. Qarshii 2,000. Rakkoon qabu ni mul'ata. Kaameera kuma. Viidiyoo maa sodaatare? Hin sodaatin? Laa taqaabshi. Addunyaarra si beeksisna. Rakkoon qabu hin sodaatin hin sodaatin. Manni jimaa gatii siif beekama. Abbaqaniin. Diyaaspooraan gisee alaa dhuftes gatii asuma siif. Waxa la oranaya inanta qurub badan. Gatii asirraa jimaa sirraa bitan. Maddoon isaa Hargeysaa geeni. Achumaanuu si fudhatan. Dhagahi. Diyaaspooraan achumaanuu. Intaatu. Meeqa kan deesi? Qarshii 2,000. Boolaa lafa. 2,000 intaatu hin jennu. Isin kan humsatiin numa qabaatanii mi? Mucaa kana woo. Akkana la. Awwa kana maganta soddaa geessan. Ganda dubraa. Har'aan tana akkana fuunee ta'uu ganda dubraa si Ganda dubraa geessin akka. Ana geessinaan mariin teessan dhufte. Waa takka yaa. Wanni takka nafti. Akkana laal. Oh, kottu ba. Dubbadhu. Akkana laal. Akkana laal. Diin tamaami. Tamaami. Wailele kotu lele lele. Wayaa wadaa'ee jimaan aboo mismaaruma gabbarri qaalawee barcaan dubraa kuma hiyyeessi waan fuudhuu teenyatuun baasuma abadnuma fuudha hiyyeessinii soree boruutu jaaruma. Gabbaaneeti godina suuraa kana dhumna magaalaa keessatti yoo magaalaa kunoo magaalaanis sana fakkaatti warreen nama hedduutu jira awwadaa hin umara awwadaa jennee ammoo awwadaa garuu warreen adiin seetanii isin qeeballeettan nam takka nagarree awwadaa keessatti no akka awwadaa hin umara isin qeeballan hin jaanis no ijoolleen Obsaan isaa. Obsaa faadha lan jaan. Eeqa. Diraama irratti obsaa olee diraama masaaluu tokko ta'e. Ibsituu nama jirti. Ibsituun ayyaan. Ayyaan beekamtee jirta asitti. Ibsituun ayyaan isa? Eeqa. Magaalaa Wadaa keessatti hunda si gaafachi jirani. Mucaa beekamtanii jirta boo. Nuufarramii malee wanni biraa takka illee hin jiru. Ayyaan beekamuma qabdii moo edis. Akkasii bire. Sirriitti waan hojjette jecha beekamtee. Dhugaa keeti, dhugaa keeti. Gamanuma hunnoo hamilee si godhaa jiranii jabaadhu gaa. Akkasii warri. Asi sitti qaba. Bira. Isin harka fakkaattanii. Eessan nu agarte mee? Harkeetiin jiru ijoollee dirree waan. Isa kana na agarre hoo? Ati ibsaadhaami. Isa akka baani yoo. Ayyee. Galatoo galatoo. Isin diraamaa keessatti. Ayyee. Galatoomaa TV Galatoomaa galatoomaa. Gaafatanii firoollee ganda warra firoo geenyeeti. Ganda warra firoo. Firooni beekte. Mee diraamaa kam irratti na agarte sirriitti? Diraamaa keessan hundaa'uu na bira ni jira harkaa hin qaba telefoona yamman deemuun malee. Ayyee. Hundi isin garsiisuu hin dandeenya. Awwadaa teessee nu daawwataa jechuudha. Awwadaa daa'itiin isin daawwataa jechuudha. Galatoomaa irratti hamilee nutti taatanii jirtanii. Isinii jennee kana jara waan bareedaa daleena inshallah rabbi. Garuu immoo diraamaa bareedaa nama waan guddaa godhuudhaaf yaanii namuu amma jechuudha. Nama akka keetii kana Kanaaf Wailele kootu lele way haramaya daayite dooniin lubbuu hin qabne faranjicha tolchee ka dalagaa hin qabne konfoleessa jechuun nama daaddaa hin qabne furdootiin hambadi kullee jaalatti yaan akka diimaa hin qabne. Wailele kootu lele way awwadaayi jimaan aboo mismaaruma. Gabbarri qaalawee barcaan dubraa kuma hiyyeessi waan fuudhuu teenyatuun baasuma abadnuma fuudha hiyyeessinii soree boruutu jaaruma. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya amma Awwadaa keessaa baanneeti ambaasaaddara keenya kabajamaa fi jaalatamaa. Waa meeqa nurraa buusee gurbaan asumatti immoo poolisoonni nu qabee gurbaa kanaatu wabii nu ta'e akkasii Mr. Obsa. Waraabaa jirtu Obsatti. Obsa si beekani. Saniifuu poolisoota hundaaf boo haayisii boo bakka rabbi nagaan si fidee yaanii akkasitti kabajaa keessa. Har'aan laaqanii narraa. Saahiba kiyya. Asiin irraa buusee poolisa irraa. Akka gaariitti akkasitti tasgabbiidhaan nu kabajanii akkasitti footoolee nu hojju qaanii adda baane saniifuu har'a laaqaniin irraa sababni waan irraa na buusteef jecha. Akkasii ammaan tana magaalaa Awwadaay magaalaa jaalalaatii fi magaalaa tokkummaan itti margitee fi magaalaa gootummaan keessa jirturraa baanee magaalaa Haroo Maayaa dhaquu deemna akkasii moo? Saabichi keenya kun hojii jira. Amma karaa Haroo Maayaa gurraachi garagalchinee jirra. Hordoftootaa fi daawwattoota Yaasiin Ooroo fi Marru Show. Yoo waliin turaan isin hin jaa. Akkas egaa magaalaan Awwadaay hedduu bareeddii garuu guyyaa san fakkaatti ammoo gama gargalaatti keessattuu asrii egaa makriibaa fi salaata asrii jidduu magaalaan dhoowwiti yeroo sanis isiniif waraabna ammaan tana magaalaan qabbanooytudha. Amma bishaan Haramaayaa doonii dhayneeti akkasumatti illee kaambaasii dhaynee isiniif waraabna ganda Elamoo aliitis ni dhayne yoo namni nu gorsiise yoo nu fidees manorraa Elamoo ni beektanas. Haramaadha. Warra Haramaati. Mana warra Elamoo Aliitis maatii Jaappoonis dheyneeti. Isin bohaarsinaa kabajaadhaan nu faana tura. Isin ammoo subscribe, like, share gootaniituma nu faana turuun keessan kabajaan isin hin dagatinaa yookaan kaan ammoo kabajaan isin gaafanna. Warreen gaa Baalee, Jimma, Maarree kana deemaa jettanis dura qe'ee teenya dheyneeti. Ichi booda ol deemu jira jechuudha. Anaa na yaadachiiste dubbiin tun makiinaa naa dabalu. Dubbiin tun dhaabbatanii haasawanii sirriitti warreen gartee obboleeyyan keenya jalatti Arsii dhaqaa, Amboo dhaqaa, Maarree dhaqaa kana dhaqaa nuun jettan bikka takka hin hafnu garuu dura qeerriirraa eegalanii karaan iddoo namni karaa Arsii jiru dhufee Hararirraan eegalu Hararis dhaqee Arsiirraan eegalu kanaafuu nutis gamanumaan Harargeerraa biyya teenyarraa eegalleeti gama oliitis ni dhufnaa garuu abdiin nu eegaadhaa isin bichaan gartee isin qofti viidiyoo kana share like godhuu hin dagatinaa daawwadhaadhaa Arsiis ni deeyna Amboos ni deeyna biyya takka hafnuun isin hin jaa. Egaa saniifuu akkuma obboleessi miidiyaa miti lakki yuutubara akkasii saniifuu dhugaadha waggaa kudha meeqa guutuu biyya keenya irraa adda fagaannee warra keenya salaamnee achi boodana ganda keessanii ni dhufna isin jennaa nu faana turaa kabajaa isin. Balaa gaarii. Nagaa harree. Haramaaya. Awwadaa jirra. Biyya goototaa. Gara Haroo Maayaa. Deemaa jirra. Deemaa jirra. Akkasii kabajamtoota hordoftoota keenya karaa Haroo Maayaa deemaa jirra ammaan kana. Haruma kanarratti osoo miilaan deemu jirru taaksii qabanne akkasii gaa saffaanis ni jira. Saa Hin jira moo? Jira andumoo walla. Har'a carraa qabnaa ol hojii deemuu beeku. Aboo jasaa kee rabbi si haa godhu. Barfannoo irraa nu buufte. Gurbaan hollatee jira gurbaan. Waan fannifamneen jee bara Suuta poolisoota dhiisee duraan isa laalu jira. Miila kana qirqirqirqir Anaa jaa. fannoo nuti fannoo anaaf Yaasiin kan fannoo irraa raawwatu ni barke. Homaa boo isaanis gartee Hojii isaanii ta'e. hojii isaanii seera biyyaa kabachiisuu isaanii dirqama. Biyya teenya abbaan fedhe seenee gartee waan godhe godhee bahuun qabu yaada jiru. Garuu ammoo waan wal beeknu jecha waan nu beekan jecha irraa buunee jirra. Ammoo ni hojjetanii akkamiin beekna nuti yoo isaan akkan nama haree gisee seenan hin qabin. Ni hojjetanii isaanii tun beeknu hedduu haa galatomanii nuuf jecha dhaabbachuu jiranii biyya isaanii jecha dhaabbachuu jiranii nuuf galatoomaadhaa nutis isin faana jirra isin nu jecha dadhabdanii nuti isin wanta godhu odoo hin ta'in isin wajji jirraa nutis homaa takka hin yaaddeenaadhaa biyya teessan eegaa jirtanii biyya fi akkana namni jabeessuun dirqama irra jiruun jaartan. Akkasii amma Haroo Maayaa dhayneeti ichi booda kana akkasitti bishaan isin daawwachiifna nu faana turaan isin jenna. Mee karaa Awwadaa fi Haramayaa kana xiqqasho daawwadhaati. Akkasitti bishaan gubboo oola gala. Yookaan ammoo kan baasee baate. Waylele kootu lele way Haramayaa daayite dooniin lubbuu hin qabne faranjicha tolchee ka dalagaa hin qabne konfoleessa jechuun nama daaddaa hin qabne furdootiin hambadi kullee jaalatti yaan akka diimaa hin qabne. Waylele kootu lele. Wayaa wadaayii jimaan abuu mismaaruma gabbarri qaalawee barcaan dubraa kuma hiyyeessi waan fuudhuu teenyatuun baasuma abadnuma fuudha hiyyeessinii soree boruutu jaaroma.